Boore. Namichoo. Wanta akkasinitti himaan. Baga nu jiraattan. Leel jedha. Leel jedha. Ameen hin beennu, ameen hin warra Habashaati. Baga nu jiraattan. Baga nu jiraattan. Uummata Oromoo kaleessa garbummaa waggaa 150 oliif sagantaa lagaa Minilik jalatti kufee, uummanni bal'aan, uummanni mana ga'u kun, uummanni kaleessa yoo lole lolee diina mo'achuu danda'u. Seenaa bal'aa kan qabu, uummata safuu guddaa qabu. Uummata Oromoo, uummata kaleessa lafti guutuun isa beeka. Achirraan gadi bu'aa maal ta'anii? Aboon iyyina. Gadi bu'ame, lafatti lafa dhaabbadha. Sagalee balleessa. Waan dhaggeeffanna, rakkoon hin jiru. Bu'aa meesin gadi. Gadi bu'aa. Gadi bu'aa, too dhaggeeffadha, rakkoon qabu. Yeroo Oromoo jirtu. Yeroo Oromoo jirtu. Fincilli diddaa xumura gabrummaa itti fufa. Injifannoon ni ganni dhufa. Turree jaallanni kan tattaraaran galmaan ni keenya. Ololtuu bantuu bakka laan. Impaara Itoophiyaa afaan qawween ijaarame, afaan boombiin baasu kan diignee Oromiyaa walabaan ni ijaarra. Amma Oromiyaa walaboomtutti falma hin lakkifnu. Gumaa barattoota keenya kaleessa diinni wareegeen ni baafanna. Gumaa abbaa keenya kaleessa diinni wareegeen ni baafanna. Gumaa kaleessa hayyoota keenya wareegamanii ni baafanna. Impaara Minilik afaan qawween ijaarame, qawwee kanaan bilisa baanaa. Injifannoon kan uummata Oromooti. Jedhaa kan injifannoon kan uummata Oromoo. Baga nu jiraattanii, nuti waa isin Jettanii jechuu duutan. barbaannu, warri nu beekne nu bara, nuti waraana bilisummaa Oromooti. Waraana kaayyoo fi akeeka.